Wanni sheektichi Jawaadatti an fide san ji'a san dhugaadha akkam. Amma gartee ati waan kana takkaa waan akkanaa gartee ni beektaa? An takkaa na garra tiyyaatii an bakka kana seenuti. Dheetiin ajjeesa gaana dawwiidha wanti kuni. Eessa kutee saba? Beekan. Hanga namatti himamu. Eessa kutee? Yaa caalaa wanni kun motorra nuu taala nurraa gabbayi kottu ni ana. Akkamitti adawwiidha as taa'ee nu eegu jira eessa kutee ija dura ammaas? Daboo shayxaan antalti kattin harkaa baateen si himuutti hin jiru. Wayi naa amanteere. Bifuma sani haa kunis duuba. Wayina. Hin sossa'u kaa. Akkuma bineensa reefu sossa'u didee saniiti jira. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Isiidhaan siin jee bari isiidha. Isiidha. Maal taate kaallatti jalaan ba'u maali? Hin baatu eh. Bineensa ta'uun ba'u nama ta'uun ba'u. Hin baatu. Kootu baarra. Baatu. Isiidha! Isiidha. Isiidha. Isiidha! Bakka maali isa? Dhagaa tokko goda akkanatti jiru tokko warra godallee haasee taa'ee obboleessa hojii godaa miti bara. Tuuta guyyaa. Wayi mee na dhiise mudhii na fittee. Sababa bakkuma akkam nu fiddan yaaboo yaaboo yaa furmaate jala deemnee intala tana jala bakka tana dhufnee lubbuu tee qisaasuu lubbuu teenya qisaasuu yoo taate malee asitti ilmaan yataameessuu yoo taate malee Kunoola maala kun kunoola. Asumatti ilaa asii jala dhufteet saanaa kana jala. Kanuma woo daaruma tana je waan adii daaraa fakkaatu tana gartee miti. Akkam dirree tan immoo Dirruma sanatti na gushan shanshalata harkaa hin qaba shanshalatu mana harka dhiiftee dhabama taate maal haasofta jaala. Uraa xixiqqoo illee taatu laali gaa yoo lilmee taatee illee seente hin beeknu wanti Yaa obboleessa shayxaana. kiyya maal irraa haasofta ta'a. Akkaan siin jeeti namittiin tun ija waa nu qoraateeti wanni kun waa waan dalagame beekadhu malee waa fagoon jirtu akkas taanaan. Orma kanatti waan kana isii jalaa fashaleessuudha gaa quraana rabbiitiin. Ogumee kanaan neessitee dhiiroo. Waan ogguu naanneessiteen beekaa hanga naanneessiteen beekaa. Maali duuba kunoo qoonqotti nyaachuu. Saanaan diimaa dhiigaa ba dhiiga jechuudha diimaan kun. Dhiinii isiin hangareefu barbaadu jirtu kun kana. Silaa kana ka'e. Saanaa kana waraabbachuu deemti. Beeku ani abbareessa saanaan homaa lasii godha. Dhiiga barbaadu jirtu san itti waraabbatte kalaas jalaa fashaltee mayi ni barbaanna abadan dhiibnee dhuma hin deemnu gaa. Akka an silaa isin galuu kaa. Abadan dhiibnee Hin dhuma hin galu deemnu. silaa hin galu. Eh? Hin galu asillee deemteetu bilmaan keetti galtee ijoollee jaatee. Akkam asis si dhiisee moo? Hin galu. Wallaahi asis si dhiisee numaan hin deemnu. Hin galu. Asii si dhiisee abadan bineensa abaanis si dhiisee dhiiga naach ilkee naachaa jirtu si dhiisee tiin galaafu. Rabbiin hoo hin dhiisa. Dhiisa harkaan hin tuqinii kalaas itti goone taalila. Amma taalila itti godhee miti. Meeqa yaa jaala. Gogombisuu moo? Ijoollee baatee beeku. Akkana jira ablee jala jira. Ableen hoo meetuba? Ableen agarra ablee harka qabattee isii harka qabdu hoo ettee narratti asiin deemti hoo ettee gidee silqeette. Ushan shalata isiin harka qabamu. Sintuu inni harkaan. Nan tuu'in inni didee gidee wayiin fudhadha jee kanatti garagaluudha silaa. Niin fuudhaa dhuma saanaa kana fuudhuu jala. Ol garagalchiree maa goggombistaaf daranuu cuqqaalteef akka isiin barbaaddutti. Isiin ol garagalchite kuttee yaa caalaa mee kottu mee. Adeem deem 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 nuyaas. Nuyaas. Akkaan jeeti. Intalti sun goda guddaa kana keessa hin jirtu. Goda guddaa olii san keessa egaa seenneeti gonni sun bakka lamaan karaan ulaan banaa jirti. Bar keessa dheeraadha sanii. San keessa aaneeti intala tana ayaata rabbi san ulaa san hunda irra facaafne Sodaadheen deebi'ee. Suuta deem suuta deem dhagaarra jettee dhagaan si jalaa yoo ka'e. Hafii gadi hin dhaqqabu. Si jaba deemee. Abadan dhiifnee turan galu qabu. Ah! Suuta kopheen isirra qixxee. Asii jitee uummattuu irratti. Sodaadheen waa uumaan taane magantan. Kopheen isirra qixxee. Raffeeti. Eessan nuuf deemte yaa furmaate ati yoo. Dhiibnee galla. Dhiisanii galanii miti. Bineensa. Sii jalaan layyaa seennaa dura. Ni seennee. Afaan bineensaa. Waan isiin hin taane. Siin bar. Siirii akka isiin qabdu. Ani takkaa hin amanne. Armaan. Akka isiin siirii qabdu. Siiruma waan jaansanuu. Wallaahi wa billaahi armaan. Yaa Rabbi. Yaa galta. Haati malaan. Jaaruma kamtu karawat. Qonni san ulaa biraa qaba. Achiin deeminii. Kottu. Eegee jalli boollaa ammaan dura nu jechaa turan sun nu naqee jarrini. Anaarumaan achi. Eegee jalli boolla si bira ta'anii sin jechaa turan. Yaa Allah. Gosa kana shakkee jira. Goda naaf jaba. Gosa kana shakkee jira. Akkaan sin jeeti. Akkaan sin jeeti nyaata nama baafadhu xiqqoo. Qonni kun keessichi banaadha. Xiqqoo asitti hafuura baafadhu. Dadhabe. Akkana fuudhi laa. Hafuura baafadhu. Jaalama deema jettee mee. Beellaadha. Ifaatti ishii dadheetiin. Wanni akkuma dukkanaa. Meeshaan kana fayyaa. Yaaba bineensa haarisa isiitiin isaa eegdota isiitiin isaa. Hi? Antanaafin seennuu siin jaa bakka hunda. La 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 la. Eegdota isiiti beekadha kun. Ajjeesu? Dai ajjeesu masaqaan wanniidha. Shayitaana dai ajjeesu. Hin sosso'u. Dai dhagaa guddaa fuudhi kaa. Ammas haalaan dhiphachaa deema. Isii bakka karaa Gonni kun gartaa asiin achi labbaa tana sadarkaa sadii asitti afaan irratti bal'inni isaa guddaa ogguchi xiqqaa xiqqoo ni dhiphata. Basaqaan eegee qaba sila. Eega qabaa bar basaqaa miti. Basaqaa bar cittoo milkii Maal guddaadha. inni godaa guddii kun? Way sadarkaa sadii siin jee hulaan isaa Daraja gonni. daraja qabaa isa gonni. Darajaa sadii. Amma laala asii gadi ka biraati achirra gizee ol siite ka biraa sadarkaa sadaffaa achi keessa achi jira ammaas akkanuma deema ammaas labbaa gore. Asitti ammaas haarisaa jira laal adawwii. Ee wanni kun isii ta'uu dhaba. Kaniin dhagaan dha'uun sossooqa. Akka nuti ulaa tana keessa ol hin seenne dhaabbatanii asin nu qabanii nu dhorku jira. Wanni sheektichi ji'aa jettan fide san ji'a san dhugaadha akkam. Amma gartee waan kana takkaa waan akkanaa gartee ni beektaa? Anta kana gara tiyyaatii ani bakka kana seenuti. Dheetiin ajjeesa gaana dawwiidha wanti kuni. Eessa kutee saba? Beekan. Hanganumatti moo? Eessa kutee? Yaa caalaa wanni kun motorra nu utaala nurraa gabbayi kottu ni ana. Akkamitti adawwiidha as taa'ee nu eegu jira eessa kutee ija dura ammaas? Daboo shayxaan intalti kattan harkaa baateen si himuutti hin jiru. Wayi naa amanteere. Bifuma sani haa kunis duuba. Wayi naa amanteere intalti kun akkuma waan kanaati. Bifuma sanii bara amma kunis. Mee iyyee uraa seenullee hin qabu mee ilaali gaa. Anaa akkam. Kottaa gaa. Kottu gaa. Akkana nan godhini. Akkana shanshalatan harka dhiiftee baafatte. Hay ajaa'iba. Kottaa. Mee garagalii boo. Kottaa mee. Jala kanarra kanatti kana suutachi bahee. Suutachi bahee. Gosa ajaa'ibaan na qabate ijuma tiyyaan usumaan laalumu. Ijuma teetiin akkana shanshalatan harka dhiifte. Aboo gudu. Basakaan akkas ta'e. Hin dhibannaan sadaas. Intalti basakaadha. Maalidha? Dadhabaa waan namaa hojii jiraachuutti jirtu irraa. Rabbi sodaadhu waan namaa hojii jiraachuutti jirtu. Wallaahi lamaan namaa hojii jiraachuutti jirtu. Achii goda keessaa ija duraa dhabde baasuu seeni. San basaqaadhaa isii basaqaadhaa achi keessaa baatee sas baate. Duba amma gisee ol seen du'ee jirti. Warraa deebi haa Warraa deebi haa- warraa deebi maal Warraa deebi hamaatu siin gee. Sitti hin dhooyini. Maalirraa? Akkam. Dura deemtaa miti. Caalaa gadi hin deebiin ol hin deebiin. Anaa Ol hin deebiin. An haa wareegamuuti. Obboleessi ol hin deebiin. Anaa kutaatti dhisi. Intaateti duraan si fuudhe. توكلنا على الله يا رب. Hin sossa'u kaa. Akkuma bineensa reefu sossa'u didee sanii deera. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Isiidhaan siin jee bari isiidha. Isiidha. Maal taate kaallatti jalaan ba'u maali? Hin baatu eh. Bineensa ta'uun ba'u nama ta'uun ba'u. Hin baatu. Otuu baarra. Baatu. Isiidha! Isiidhe. Isiidhe. Isiidha! Tolkoo. Kalaas laafatee jira yalla. Qabi. Qabi. Qabatee miti jechaate. Kalaas. Fudhadhu kana feenaan. Fudhadhu Akka jettee. hunda ta'u si'a jalaan ba'u. Akkam gootee harkaa baate furmaata. Suuta suuta eeggadha isin suuta eeggadha. Suuta Achuma tatta'a. suuta achi taa'e. Achuma taa'e. Achuma taa'e Maaltu isaanidha. as isin fide? Akkam as dhuftan? Intala takka mana dhufte. Akka mana dhufte. Ganaan si nyaachuu jiraadha. Anamoo. Furmaata as dhuftanii miti. Ganaadha amma. Waaniin isin godhuu jiraatu arguuf teessan. Maal Ammoo as dhufuun keessan carraa bareedaadha. Achi dhaabadhu haasaan akkanatti. Baga Rabbi as isin fide. Waan isinirra dhufuu jiraatu arguuf teessan. Gana na bartan nan barre amma duraa. Bineensaas agartanii miti. Naqa anarratti agartanii bineensa. Bineensa moo? Ee bineensa dhabdanii Waan na akka nun dhuftan. goone. Hin geenye mataan mul'ate mayi. Eega isin hurruma kana keessa goda kana dhuftan bakka tana eega dhuftan bakka taan isinii dhiiseetiin as dhufe as dhuftan taanaan kalaas dhumti ta'isan. Akkamitti eessaan as dhufte ati? Dhumti ta'isan tanaa karaa. Eh? Akkam taatan? Gana na barta nan barre. Taallatti na deemaan kana. Gana na barta. Gana na barta. Darbi darbi nurraa achi darbi. Darbi nurraa achi darbi. Darbi darbituu sanittumaan deebi'e asitti karaa tokko harga jechuun jirtu. Bineensa na garra bineensi sun eenyu? Ana bar. Bineensi ni. Eh. Ati? Eh ana. Si maali Eh sana? ana. Ati gaba sanaan taata. Magaalatti haa deebisnu magaalatti. Jira tumtamaan Gaaree keessaan hin taane isin. As Gaara gara keessa kiyya naaf miila kana na tumtanii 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 qeensa narraa muruu dadhabdan. Yoom? Amma dila cafaytassanoo. Eessatti? Goda san keessa dila ol faraqaana dabartanii na cafaytanoo. Anaa bar. Kun tilfoonatti qaba kun na cafaqa. Tun Duuba ati hin duutu ati hin duutu. waan hin duutu ati. waan biraan narraa ta'u jirtan. Ati immoo masaqaasan. Ee ana. Si. Ee ana. Galcha. Ati iyyutti hin jirtu. Iyyutti hin jirtu ati. Miyaas. Iyyutti hin jirtu. Caalaa miyaas rabbi.